Namni akkam si gubbaa dhufee si gubbaa taa'ee namaatu jaarsa kee sirraa fudhatee maa kana wajjin bashannaa teessee asii waa goggootaa fi shunkurtaa faana jirtaa fi. Isaa tun duraan nama keessa gahee yaade akkam intalli tun waan beektu nu godhatte maal wallaalee. Seera jiru kanaas kanuma akkanaa yoo hin taane hin fedhu. Kunis kan akkanaa. Obsituu, maaliif akkama inni iddoo kee kana shirrii? Amina. Amina. Oo, Ibsitu, maal jette? Kai kaara sanaatti yaati keetiin laal akka itti tolfadhaatiti. Kai khayraati godhe faxaraan boru sirraa godhaatiti. Tolfadheetiin akkasitti see obsaa eega. Obsaan turee baadha waan ta'e irraan kana. Obsaan tureette isa. Sanaa fayyadu faa kamirra bareeda isa? Mee nu laali, kamtu irra bareeda? Sumaan irra bareeda. Dubartu fuula akkanaa kanaan qabaaniti. Narra bareedda ree. Gaafattaa dubas laati. Eega saniifuu narra si fuudhaa himi silaa si fuudhaa. Muka. Osoo na qabu si fuudha malee silaan bareedne sin fuudhu, bareedina kee inuma namaa shakkin. Firaata irraa godhee itti irra. Eegaa firaanti yaati hanqaata tolfadhee shaxaa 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 jeetiin isa eega kee kee kee. Yaa bal taraatee sana silaa gootii oowwaatti kan qabdaa. Anaa godhee hin jaan kaa duba anaa godhee taatu fiddee silaa. Owwaa. Nama jijjiiruutu isaa darbu takka. Akkam jijjiiramuu gaa? Yoo sila qaceelan jettuun qaceelan. Qaceela egaa qaceelaan tanaa tamii hafe egaa. Isuma qofaaf. Sitti hinaafuun dhiisne. Isuma qofaaf kutaa isaa keessa qaceelteef malee naaf naa wajjin qaceela, naa wajjin qaceela. Ati akkamii? Masaanuu sammuu dhukkuba sammuutiin dhageenyeeti. Hanqayoomiin gaati hoka. Mee kee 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 dhiiraatu nun godhe. Dhufu jira obsaanii mana dawwalee laal habiibiin kiyya. Dhufuttiin jiraa jee habiibiin kiyya. Dhufutti jira si jee. Habiibiin kiyya akkas naan jee. Ayyee siraa hin bareedaa ta'a. Sisi akka nama gaarii taatu kana na aarsa. Yoo nama gaarii ta'e si ilaalisa. Salaam alaikum. Haay obsaayyee. Akkami? Nagaami? Fayyaadha. Fayyaa. Fayya fayya. Jettani? Nagee kottu gartaa kaasa. Amina. Akkami? Fayyuma qabdaa? Ta'a ta'a. Akkami? Eessatti achi fiiga? Ibsituu? Finfinnee suma cinaan ta'a yaaddeen. Suma cina ta'a. Amina, akkami, nagee uumame? Nagaan dalagaa Ibsituu? akkami? Ooy. Akkami? Nageen fayya qabda. Quraana akkaan itti gara siibeetti bartee? Bareetiin jira bareetiin Nama lallaaltaami? Nama lallaalee. Telefoona kana ofirraa xiqqeessi ilaal, quraanaas baradhu. Jajjabaadhu. Amina, naguma qabdaa mi'atis? Nagaan qaba yaa alhamdulillah abbaan badii. Akkasii mee akkam kaabsa? Maal Nagee ibsitu? nagee. Ibsitu. Nagee qabda. Amina si dubbistina. Nagee ami. Ayyee ibsitu. Asiin taa'e haa cuftee bara fuulee isii. Isin lachuu akkanumatti nuuf cinaan isin lallaalaati. Asfaltaan kan Mee keetiin kaa waa godhaatiti. Atis fuula baafadhuuti. Haasawaan kan. Maal goota, waan hunda godheetiin jira, hiraata qopheesseetiin jira, waan cufa godheetiin. Qopheessee jirti, hiraatas gootee jirti. Har'a taraan teeti, guyyaa taraan teeti hiraatuma isiin sii gootu silaa agarte guyyaa taraan tasii maashaa Allah. Rabbi akkanuma si haala jechuudha. Akkasii waan biraatiin fudhatee hiraataan miti yaadde na. Ayyee, deem deem. Nageetti. Ayyee ibsitu. Amma gaalaan karaas qabatteeti gartee ta duraa dabarsine egaa amma nagiya uumneeti jiruu gartee nagiyaan jiraachuu jirraami. Gartee amminaas kabaji, ammina gartee akka haadha teetii ilaali, akka obboleettii teetii ilaali, maaliif haadha manaa hiyyaa guddoo waan taate jecha amma laal ija ijaan isin laaluu dhiiseetiin jiraanis. Amma kun ta'an minaanatti hin jirtu. Lakkii, haasawa gabars gorsumaa bara siin barsiisaa siin hin jenne duraanuu, kanaafuu barnoota fudhadhu laal ibsitu. Ibsitu, mataan qabatiin, maaliif mataa qabatta? Nagiya uumne, amma nagiya raahaa jirraati. Isii san akkatti naan jirtu waa'ee agarteeti. Gizuma si agarte akkana nama nagiyaa taate malee gizii ati hin jirre eega wixxirna goote wixxirna goote akkanatti akka nama isii bira dalaguun na goote. Aamin akkatti naan jirtu gizii ati mana kanarraa gabbaate amma daddabadhee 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 hin jira. Ani intaluma tanaan harkaa fi dhageettii isii jibbe, gizee isii agarte akka nama gaarii eegeette. Ani amma giseen akkana haasa'u hinaaffaa akkana si godha naan jetta. Ani ammoo hinaaffaa miti wayiin garaa isii keessatti argu jira. Nama callisaa kana namaninii anta nama badadadadad jettu sana la agartaati. Ibsitu waan hundinaaf galaati. Garuu ammina waa irratti hin arku ani mee Ati eessatti agarta boo? Haqa kee kanaas hin dho'isuuti. Mee ni ilaala suuta suutatti ilaala. Yoo isiin kasimiitu taate ibsitu anaatu khalaas murtii malatiin fudhadha. Ee namni jirti namni jirti. Akkaan dur qaceelarraa nagara ifii amma nagara galchu jirti. Saniifuu ani akkanna kun naaf hin taane. Ani amma laaffiraas Ameerikaan hin qaba namaas Ameerikaan hin qaba maallaqa na erganii akka isiirraa quban na baastuun fanaan. An daddabaddeetiin jira namtittii aaminaa tana. Ani an laal gizeen achii kee ani kafartuudha. Amma si gorseetii waa hunda finnee gartee kafrummaarraa karaa diinaa deebitee jirta kitaaba barachaa jirta akka gartee karaa diinaa baradhuuti waan akkanaa kana dhiisi siin jee wal taaneeti amma dhiisi gaa sheexaana kana nurraa waa hunda naaf godhaa khalaas waa hunda narra dhiisi siin jee Hin fadhu hin fadhu. narraa dhiisi gaa Ani dubbii du'a fadhu mataan siin na jee ho'isin dubbii gizeen gartee naamusaan si hojii haasoos naamusaan na hojii haasee kafreetiin jiraa fi maarreefin jiraa afaan sheexaanaa kana hin beeku. Anaaf beeka gaa. Anaaf beeka. Ati ibiddii amina akkatti na gubu jiru na gartuuti. Hayyee dhiisi bakka manaatu waa hunda jala qoradhee ilaalaati amma dhiisi dubbii tana nurraa. Firaata godhee godheeti maallee godhee mirqishoo godhee taa'ee si eegu jetti sanii qaba. Wayi yaa Rabbi qaceelchi yaa Rabbi matuma siitii jiidhatu jira. Maal godhee ranas tokko qabu. Yaa Aminaa ta'in Aminaan baal. Wey saa Aminaa ta'in. Akkam waa yaa Aminaa ta'in nu jirta. Ah fayyuma. Ah ati mee an ziyaaraa keessumatti hin toltu irraa dhiisuu malee si ziyaaraa miti. Ati gurbaa an hojjettu taatan duraanuu akka ati isaan heerumtu hin barbaanne kana an. Kana gurbaa duraanuu an isaan wanni hafuun taane duraanuu sanii qotti maal isaaf dalagi isaaf jaartii isaa malee si rayyuu matan. Ati hojjettu taati maal? Sama amma keenya na dhageetta. Masaa tana jechaa rakkee isiin jalaa deemtee baas dhagaa jireenya fi nijee sadaffaa irratti kun nijee obsu jira malee nama nagee adeemu akka isaan jiru. Nuti duraanuu hin barbaanne akkasii kana waan si godhe beektu tola isiin si godhateeti wannummaan isaan irra ishee yaatu silaa wanni waan isaan isin beeknu ati akkuma godhu nuti si gaana kan taateeti. Usiiti dhiisi haasoo kan hunda du'aa dhiisi sheexaana kun haasoo inni kanaati. Duraa dhiisi yoo mana keessa jira inni Hiraata maxxeetiin mana keessa jira inni mana keessa jira. harka gubbaa kaanallee kan ta'u nama sun obboleettumti isheetiin dhufe ati qaalii namaallee hin gootu. San maaltu ala kanaa lallaba? Nama dhabdisaa 24 gisee hin jirre kan maal yaanii fi fira kiyyattee maal yaani. Yeroo hunda namaa dhufa? Ee fira kiyyattee maal insi fi jinni hunditti maal yaati maalitti hin beeku. Fira kiyyattee maal yaa. Obboleessuma sii tokko qofaan beekaatii ka biraatis ni jiranii? Ani maalitti hin beeku kunoo diima gurraacha adii olma yaan gisee ati gabbaanaa hundi fira isiiti mukaa citaan hundi akka isiititti. Eeyyo kun asii gabbeetiin ilaalama. Haa akkam ooltan? Nagaa maama keenya. Haa akkam yoomsa nagaa? Hayi soddaa biyya sii dhufeessa. Ee naa. Taa'ii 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 gani taa'ii. Keenya taa'i. Taa'ii. Barxiqqoo. Taa'ii. Taa'i. Hayi. Ziyaara kan obboleettii keetiis. Akkam nagaa? Fayyuma? Nageenyi raawwatus. Hayi. Nagani kaabutun hojjeta sanii fuula ol taasa. Fuula akkanaa qabatee obboleettii irratti hundi sanii obboleettii siif dalagdiyu hojjettu ta'e seete. Akkam gaafa Hanjaa goota onumaatu. Qaanfadhu qaboo ati dura eenyu si hin beekne wana maaliiti? Maal waan jaa oomsa. Hayi. Yoon soraan waaddan dirqi naannoo ta'e jaartiin tanti sanii obboleettii gubbatti heerumte. Sanii kun maal rahaa gooti nu waan qoma naannoo tiraa duroo akka tiraan fuulli illee wayyaa ila. Naannoo saniifuu sanii kun dhuftee hanjaan jimaa naannoo illee na gooti. Maama keenya nurraa dhiisa haasaa. Booraan isaa obsaa waan dubbiin akka namni jaartii duraa jiraachuu jira. namni jaartii duraa akka wajjin argu atis isii wajjin bashannantaa isiin hojjan duraa beektee yoo Booraan isaa waan jawaa Haya baa waan dhiyeessee qopheesseetiin jira isiin. Mee maal leessi? Obboleettiin ta'e. Fuula dhiyeessee bitaa jirta. If gasiifachuu. Maama keenya rabshaan irraa dhiisa haa taanu. Fuula kan dhiyeessitee fi ni waan nuti dhiyeessi maali? Maal kun kana daawwitii dheessisaafi. Amma keenya obboleessa kiyyaan siin kabajaa gaayitii dhuftee mana kiyyaa fi bultii tiyya narraa laaqin kaa maamma. Saba obsa akkamitti obboleettii obboleettii laaqinaan jetta saniifuu qaanyiin dhaba mana obboleettii tiyyarra fuutee yoo dandeettii guddoo qabaatte maaliif kophaa mana gooteen fuudhii fi asii gisee hunda obboleettii bar hiraar isiin miskiin namatti hin dubbattu amalisiitiin meeqa dachiidha isiin duutumarra deemta siif isiillee saniifuu dhuftee asii hanjifarti qorinaan jetta. Afaan ajaa'ibaa si argite baati. Akkami afaan ati? Akkuma siin jee dhaabbu dhiiraa wajji haasoo jira maaltu siin gee? Kayi bee takka mana osii taa'e ati. Aboo maama keenya obboleessa kiyya na dhageessaa. Een dhagaa. Bultii tiyya laaqiin mana dadhabbii qabaadheeti miti an mana bikkaan fedhe fooqiin jaaruu fi dandeeyaati. Dubumaan jaarreef wanni mana obboleettii jaarree fiddee obboleettii siyya huccuu keessa fixuu maali waa dhumtee bakka Wanni ammoo asitti mana tokko jiraachuu Ajaa'iba jiruuf nama garta waa dadhabbii qabaadheeti garuu yoo waluma bira jiraatan gaarii jeetuma malee guyyaa takka mana kaan guyyaa takka mana kaan sanumaan na dadhabsiiseeti malee mana Abooti. godhuu dadhabbeeti miti. Nuti waan nyaachifnu dhabnee si kan nu seeti hoo bar bakka bulchinu si qabna. Wishaa keessa illee yoo bulchina. Saboo akka nama gartee kaampaanii guddaa qabuutti nu abiiru nuti qosan qajeelchee numaatu asii hanjimaa gootaa'u nuti obboleettii keenya bakka ittiin dhabne waan sirraa harkatti nurraa harka nennee si kan hin malee nuti wayii rakkisiidhaaf yookiin succuu keessa fixiif hiraarsii fi akka dalatuu ta'e godhi wayii si kan hin yoo. Aboo rakkadheetiin jirettee si himatte haa dhuftuu mee ammaan tana rakkadheetiin jirettee si himatte Dharaan hin dubbattu kaasilaayis. ammina rakkadheetiin jirettee si himatte Maal taata maal? Kunuunaan akka jirtu ilaalime isuutaan fuula si ilaalime. Maama ammina rakkadheetiin jirettee itti himatte obboleessa keetitti maama keenya maal? maaliin si godhu jiraan. Maal taate tuskaa? Maaliin siin jeeree kun dubbatin yoo siin hin jenne waan takkaa'u? Lammee lammee dhagame dubbisiituu ni booddi himti dubbisiituu akkasiin kan siirtu asin teessanii numaa irraa hojii gootanii ana obboleetti akkitti nama waan qaba yoo sii taate gartee nagaan obboleettiyya irraa baasi deemee yoo fete kaartoon ijaariif gabbaasi. Aboo kaartoonaa miti obboleessa kiyya hedduu tirfii naasa'inii gartee biiruma xiqqoo tiyyata tuffatte saniiniin viillaa jaaraaf yoo feete. Saafaa Mee viillaa mitiiti sharma tokko godhaabiif deemi mee araddaa wadaa tana keessa gabbuyi maal viillaa viillaa naa jirtaa miti Maama keenya viillaan biyya keessa hin dhufne. Maama keenya qabbanaa'e maal taate? Aannan keenya ittiin nurraa'us maal makan hojjetu sunis. Ani obboleettii sirra guddootiin dura osoo naan jiin qaali. Aboo. Nurra guddoo taatu baa ansi bar siifii yaatu jira bara. Amma ati bar biraas baduun beektu bara dachiidha bara kumatti elchitee zim jettee kuma wala deemtaa bara. Aboo maama Kan if namni kabaja if kabaja sodda jeetiin si kabaju jiraati maama Aboo isaa kun ilaa soddaa fituun tirfiri yaan duraanuu. Soddotti illee nan kabajinan yoo an haqaan dubbadhe woon. Aboo maama dhageessa walleen amaara jala ol taafi soddaa fi hudduun tirfinaan jetta amaaraatu akkas jaa nuti oromoon gartee soddaan sodaadha soddaan waayyuudha jenneeti itti amanna gartee dubbii amaaraa tanaan naan dhufiniiti if kabaji kabajaa eeggadhu. An kabajaa Amaarri afaan Oromoo beekaa soddaa fituun tirfiri yaa. Maama keenya nagee. Oomroo adii siree somaata kana tanoo arraboota siifii ati siifiin himan yoo gurbaan kun siin taane kopha akkas bulchuu hin dhabne abbaa kiyya waan si nyaachisuu hin dhabne Naan taane harma manaa gani. Naan taane jee isinitti. Naan taane hin jenne barate. Hin deemu dhagaa kanaa ta'e. Nuti gurbaa kana wanni isa kanneen akka gartee ilaal firiidem baana san gartee ilaal hurriyaa baana san si jiraachisuu barbaanne. Siimiyan manni kun mana keeti. Yoo mana kana gartee takka firraa baasuu baatte takka anaa jira takka asii jiraata siimiyan an kanuma. Maama keenya. Mataa qulfii goote. Lakkii dhaabbadhu maama Siimiyan keenya. telefoona jiraa bal'aan qalbii tokko tokko goggoote nama areetiin jira. Nageetti taajiraa dhuti mana eegaa deema. Oo, shaayii Siimiyan dhugi haa. shaayiin dhugoon. Si'echaan dhaabee bara. Hai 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 gartee bara miskiina seetaa suutatti laa silkii gitee teessu bira kiyyattee waan akkanaa warra isaanitti haasofti. Gurbaan kun ajaa'ibaati. Ammana kana na baasuu qabda ammana kana. Todde yaa maama keenya na dhageemme. Yaamnate ati laal gowwaan ta'e yaad qabeenya keessa akkamitti dhalaa sun gubbadhu xiqqishollee onni daballee barsa abbaa nama tuutaa bara hay xiqqishollee onni sin booyitu namni akkami si gubbadhu dhufee si gubbaa taa'ee namaatu jaarsa kee sirraa fudhatee namaa kana wajjin bashannanaa teessee asii waa goggootaa fi shungootaa faana jirtaa fi Lakkii bara maama keenya. firraa baasii yoo nama sammuu qabu namni nutuu maal nu jiru warra keenya maqaa arrabsisaa gowwa qabeenya keessatti akkami namni dhufee sirra ta'a an sii mitan waan nagatti Hayyee naan taate warra keenyattis waan takka. warra keessa maatu irratti mul'ata Mana kana keessaa dukkaan godhu ni hin beekaati. Siime, an siime koo boru boru mana kanatti ittiin deebiin an siime. Nagatti nagatti koo. Dubbiin isaa tun dhugaan nama keessa gahee yaate kam intalti tun waa daleetu nu godhatte maan wallaalee bartasii tana. Mee ittiin ilaala dhaabbadhuti malaan itti godhatame. Ifa magaa obboleessi kiyyaa. Waan dhageen beeku ani irraa waan ganditti haasa'e dhugaan beeksisu. Dhugeetummaan si bebbeessa keessan deemaa dhugaa. Ni dhugnaa dhugreetis. Hin dhugu wanti nu gootee fiddeen si beeka. Eegaltee amala keeti. Kunoo akkana godhataa bebbeessi kee. Obsaan na dhagaye. Mana kana keessa jiraachuu jirraa minaafisi takkaa qaceeli jeen isii obsee fi obsee qunnamee jira. Qaceeli jeen qaceellaa wajjiraan. Qaceelu baannaan akkana kabaju na kabaju baannaan anuu malli narra jiraatillee jaarsa keenya akka nu gootu siif beeka. Dhageesse uummata akka nama jibbisiisti. Fudhadhu deemi. Qalaa keetiis. Qottu. Kadheen manaan si ilaale. Amma duraa isin jeetin jiraan. Mana si ilaaleetiin mana kophaa si galchaatiis. Kun warri keenya ka Ameerikaa. Mataa na nyaattan. Maallaqa siif erginaa naan jaa. Meeshaa geettiin bitadha. Meeshaa warra keessan ka Ameerikaa jiruun nuu bitii jetteani meeshaan qabu jaarsa biyyaa. Eenyuun meeshaa naa biti siin jee qoye. Eenyu dhabaadha naan jee anaan. Na beektaa isa duraan. Maafis wallaalan qaba. Dhabaadhaa siin jaanii waan meeshaatti bitatu hin qabu moomaa siin jaanii. Meeshaa wanti bitatu hin qabu siin jaanii naa hime kaa. Akka isii kana guutuun naa godhuu dandeessaa? Ani akkuma isiitti hin fadhasanuu. Qoo inni dadhabe nama siin jee jira. Ni dadhabe nama siin jee jira. Bara obsaadha. Nan beeytu. Ta warra keessaniitis achi dhiisadhu. Yoo warra keenya jettanii galtaaf warra keessanii. Laffeetiin mana kiyya jaarradha malee namni naan jaaru haa. Quba qabaadhu tana. Dhalaan dhiiraaf mana jaartii yoom dhageesseeti. Dandeenyaa namummaa keessaa na baasu kaa. Dubbiin obboleessi kee jee dhuguma akkam? Hai, ani waan waan gowwaaynaan gaarraan sana akkamittiin isin oobse? Intalti daleetuu mana godhattee miti daleetuu kutaa kee hirriba irraa dhuftee na baafatte. Haaya nuti waa san godhetti nyaataa nan godhe geessee fi jaarsuma kiyya kiyyumaaf ka dura na qabu. Anaa godhe anaa ammaa hirqishoo godhe. Haaya, inumaa bara akkuma waan daleetuu sittiin ajajamuuf jiraa wayii. Ajaa'iba dubbiin obboleessi kiyya jee dhugaa akkam amma na keessa gahee yaate qaceeltuun qaceelti qaceelu baattu karaan isii banaadha. Hayya akkam na godhuu feetiin maatu. Nagaan buleemi har'a isaan irraa ta'a isaan taa'u hin taa'u warra akkamittiin ta'a. Dirqama irra deemee mana naa baasuu qaba. Dirqama irra deemee mana naa baasuu qaba. Ani akkana daddabaddeet hin jiru. Oggu takka ishiin irra cafara obboleessa isaaniitiin dhufeen irra cafara daddabaddeet hin jiran. Amma taan waliirra jiru laal kanaas kanuma akkanaa yoo hin taane hin fadhu. Kunis kana akkanaa yoo hin taane hin fadhu maaliin itti godha? Akka isii guddoo godhetti naa godhu qaba anis xiqqoo. Dideemii niin qaba qabeenyaan qaba jaamii naa godhu qaba akkasitti. Haa ajaa'iba qaba inni. Onni irra na dhaabbatanii. Obsituu maaliif akkama meertoota kana shirri jettasa? Mana argitee? Mana gaafadheeti mee tokko namaatu irraa baa jaan baatii tana maayyii irratti. Meen ilaallaati saahiba kiyya tokkotti sammaanti bilbilaati. Ilaamaa sana maayyii namtichi mataa raajii mataa korree saasitti. Ni deemna lakkiin manni ni mul'ata ammaan tan ni mul'ata harkeetiin jira bara. Baatii maaltu hafe borumaa bara halaas maal. Ani amma mana. Egaa saahiba kiyya tokko ka dallaalaatii jira ittiin bilbila yoo harkee yoo dhabe. Amma ammaan tana fadha mana edunu yoo amma mana naan baasne ani edunu mana kana hin bulu beeka. Sa ibsituu baru siin jeeti maali gaa wanni ati jette ta'uu qabaadha. Ta'uu qabee. Ati mootummaa biyyaati moo maali? Mootummaa biyyaati dubbiin isaa deema. Ajaa'iba immoo paarlaamaa irra jirra amma madooshaa dhooyinaan ammuma ta'uu qabaan. Ammuma ta'uu qabee akkami ati silaa? Innis mootummaa hojii haa. Haa mootummaadha. Anis nama akkamitti mootummaadha. Saahiba kiyya tokkottiin bilbila abdoo tokkotti yoo arkee jeenni nin baasa amman tana deemee yoo ammoo nin arkin nasiiba keeti. Addaan nu baasuu keenaan ni akkitatti dawwali. Bilbilii dafi. Hayya habibti suuta jii haasa. Hayya habibi kiyya dafi. Hello, assalamu alaikum. Akkam abdoo keenya nagaa? Fayyaadha? Awaan nagaan qaba. Awarraa ajameetumaan si bilbile haa. Yaaboo manaan barbaadaati. Mana banaa quba qabdaa? Hayyee? Kurfaa meeqa? Haya mee naa qabe ammaan tanaan si dhufaati. Khalaas ammaan tana fireessachumaaf hin deeme edanuu ittiin guura meeshaa boruun itti bibbita amma ittiin guura mana. Haya na eegi. Karaa rabbee na eegi haya. Okay, nagaatti galatoomi. Nagaatti. Warqee. Mee kottu laali naan jee mana kifilii abbaa afurmoo akkanaa tokko jira jaani. Laaleetiin dhufaatii mee du'aayii godhi atiis taa'iitii. Rabbi si haa milkeessu. Du'aayii godhi. Godhamma. Ecoollatti hin godha. Si haa milkeessu. Yaa'iin ganda kanaa kun waliin akkam jiran? Mana akka dheehin jira. Maal haasaasu? Argin hojaan qubee. Hayyee maali? Maali mina haasuu takka teessee? Mana kiflii afur naa kareessu deema kiflii afur. Afurii. Afur. Tirfi qabdaa waa takka sadii. Ee. Mana kana ilaa wanni akka waliin dheeyitee teessuuf kan illee tolchine manaan Maal gaara. maaf hin tolcha gaa? Irraa hin deemu deema. Okay. Kayyee amma mee meeshaa sana diddiignee laaqanaas goonee haa jiraami haa. Laaqanaas waan nyaataa isaa haa galgala deemu deemu. Nyaaddu teela na afeere irra laaqana na afeere hiraata na afeere. Na afeereetti. Ee laaqana na afeere mana kofraa afur deebii laaqa isii akka isii daranitti isii godhe naan jedhe. Ayyee. Garaa shaxxaas hin dhugin. Amma haatee darsa kana nuti. Inni qo'ee maaltu maal fin dhiqa duruu si dhiqaa dhiqa deeme irra maali? Harka isaa hin deemu deemetti wayii qola naan eettee mee wallaa jee. Xiqqishuma takka illee qaanfadhu haa. Akka feetaatu kabajaa gaaf takka irraa argattee jirta. Gaaf takka nagiyaa lafaan nagiyaati hojii dubbannee jirra. Dhageesses. Ati ennaanuu walumaa si jala hawwasu jira malee inumaa ibidduma deemu ibidda ibidda. Ana gamma duraatu bar nama onnee dhaban. Sombaan nama dutaa ja'anii. An somba wala dutu sanuu bar hin qabu bar ammaan tana la dhadhaga'amu jirti. Duba saniifuu warra akkana Saniifuu? bira jirti sinna ergeen ta'a. Saniifuu ati bar talaaftuu miti ni beektaa akkas ta'a. Haaya taa akkami? Ta ajaa'ibaati. Waa rabbi isa yoo feete. Haaya. Mana feetu kireeffadhu feetu dhiisi fardii nan barbaadu maali mana kanarraa sa'aan 24 osoo hin taane narraa bu'uudha dhageessi. Walumaan bahaa haa kifli afirnaa kireesseeti mana hirribaa qubatti mana saaloonaa qubatti Na dhagee. waa meeqa mana huccuu qubatti naa godhu deema. Na dhagee dubbattu nustu. Akka galfadhee fi jira bara. Yaa Allah feetu harkatti miti shaantatti golfadhu. Sanuma hundaafuu immoo hammishee narraa bu'uudha fardiin. Numaan bahaa kasilaas bahuu Arnaan booda mana kanas hin arkini laaftuma mana kiyyaas anaatu xurii fitti fide anaan naddafataas immoo. Kan naddafadhu Dhageesse? kan naddafadha. Ayyoo ana daafaa waan taatee ummaan isin barsiisne bareedduuti yaa. Haa har'a akkam akkam si goggore san tallaa arrabsitaa? Maana jira ol kakaa taasa. Har'a akkam taate san taa? Na dhagee. Beetu waa'ee nan ta'e. Hedduu takkaan si hakkamu jira bareedduu tamaa. Qabnaan akka shamsheetti aduu siraa dhorkinaan jecha nama hundi siraa dhorkinaan an nama da'iifa nama laafaa nama humna hin qabne nama kabajaa ifii hin beekne sittiin seentamaa. Isee haasoo kana hunda sammuu ta'e keessa galfadhu tamaa. Asirraa gaafa baatee bakka bira galtuus maqaa Aminaa yoo kakaaste akkaan si godhan beeka. Sammuun Yoo qarqara mana keetii akka bahu si dhiise. Isarraa aadaa fudhadhuutii gattaa'e. Dhageessee kabajaa sana waan taate hin beektu tamaa. Aminaas waan taate. Maal luyideeroo isa kiraate? Nagee kiyyaa agarte malee hammeenyi kiyya nagare laaftumatti. Saniifuu? Saniifuu wasa kaan ol nagadee mana kiyya wasa keessa kanaan daddafadha taa'ee jira. Hai hai intalti. Hai anuma tumtiyo. Hai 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 anuma tumurraa hafe. Akkam gooteen na darbite isa? Harka kiyya naan hafne. Wayni koo wanta. Ibsituu. Manuma na arkiteet mana na arkitee Maali maal jirta. taate maaliif immaanchasi kukuuta kana? Mana na arkitee jirta ayin siin Mana jeeqan. arkee mana kanuma qophiitiin arkee wanni hundi afaa. Afaan Ka akkam qophaa'ee bareedaadha. Bareedaadha. Na gammachiisa. Xiqqoo qaaliidha malee ni laalta kana gammachiisaa miti. Kee irraan tanaa hin bulu jetteemi kee. Bulee. Hai. Maali? Rakkoo jira? Bulee. Dhuftee obsa. Ee. Baga dhuftee. Jaartiin ta'e qaaliin xiqqishoon amma aduusaas baatee mana nadda fiduu hin naddaftu waan takka wal dadhabnee jirra obsaa isaan qaaliin obsa qabus ni beeyta. Uummata kanatti wal dadhabnee jirra yoo mana kana keessa jiraanne si sammuun ta'e ibsitu qabteen arge sanumaafuu amma eegi manaas harkattan dhagee haasoo keessanis gizeen as deemu dhagee nageetti karaa nagee isin haa godhu. Kanaaf eegi fuutoo hojii haasoo hinnaati amma fuudhuma. Amina umaatii miti anis Sana dhageessaa jettee na turte. dhageessaa. Ibsituudhaaf waate Amina dhageessaa. Ansin beeka obsa qabda. Manaas arkeetiin jira nagiya kiyya bichaa miti isinumaafuu nagiya buusuudhaaf mana ka qophiitiin argee edanuun bulchuu as ni yaala ammaan tana mana gaggarsiiseetiin boruunaa si deebi'a Amina umaa yaadina kee ka'in waase qopheeffadhuuti meeshaa ta'e. Dhagee hangala. Hayi. Qajeelchu jee mataa kiyyaa fi uumatuma keetii si haa qajeelchu. Ammoo rakkoo anumaatiif naqe. Odoo hin fuudhuu baadhee maaliin qaba?